Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Arraas deebinee dhufnee jira gaafii intaransii gaafii takka qabadhee dhufeetiin jira. Hanqaan gaafii tana dalagutti anaa waliin turtii gaariin isiniin ja'a. Hayyee gaafiin tana jechuudha. Gaafii intaransii irraa bara 2006 dhuftee 8 dhuftee jechuudha. Gaafii tana salphumatti himma isinii galchuudhaaf akkamiin godhuu qaba? Foormulaa tokko barreeffachuu qaba. Foormulaan keenya jechuudha. Foormulaan konsentereeshinii ittiin dalagnu foormulaan keenya A plus B it gives C capital plus D capital. Isaawwan kan konsentereeshinii kanaa kanamma konsentereeshinii isaanii barreessuudhaaf akkamiin godha? Minus 1 over what? Minus 1 over A. Changing of concentration A over changing of time equals to amma reactantii irratti negatiiva ta'a. Product irratti positiiva ta'a waan ta'eef kan itti aanutu jechuun minus 1 over B. B is coefficient. A is coefficient. Yes. Changing of concentration B over changing of time it equals to እንደገና ፕሮዳክት ይደበረ jechuudha. Into product. Product irratti jechuudha negatiivii hin fudhatu jechuudha. Negatiivii hin fudhatu saniif 1 over C changing of concentration C over changing of time equals to kunis akkasuma negatiivii hin fudhatu jechuudha. Maaliif product irratti waan argamuuf jechuudha. Formation kana waan argamuuf jechuudha. Saniif 1 over D small changing of concentration D over changing time. Changing time. Kana reactioniiwwan kana jechuudha haffazuu qabdanii jechuudha. Isa kana akkanatti haffazuu qabdan. Isa kana beeknaan sin dhibu jechuudha bakka salphumatti argachuu dandeessaa jechuudha deebii isaa. Itti aansuudhaan amma isa kana gaafa barreessinu isa kana kopiin isaa meeqa 6 dha jechuudha. 6 saniifuu maali? Minus 1 over 6 changing of concentration hydrogen changing of time equals to kana lamaan barbaada waan nuun jedhu jecha minus 1 over 5 changing of concentration Br ion over changing of time. Isaawwan lamaan kana qofa barbaadan jechuudha. Saniifuu amma achirratti maal barbaadu waan karaalee lamaan barbaaduu dandeenya jechuudha. Kan takka cross waliin goone isaan lakkoofsuma kana bakka jiran cross waliin goona. Kana kanatti haa baay'isume. Minus waliin bada 5 over 6 changing of concentration hydrogen ion over changing of time equals to kana ittiin baay'ifne jechuudha. Kanamma ittiin baay'ifne sumatti ni fadde changing of concentration Br over changing in time. Takka karaa takkaan kan argachuu dandeessaa jechuudha. Karaa lammaffaanis akkamitti argachuu dandeessaa? Duraan kana fuunee kana baasne qaba. Amma kana suma dhiifannee kana achitti haa baasnu jechuudha. Changing of concentration hydrogen over changing in time equals to gaafaan sanii baasu jechuudha. 6 of jala 5 changing of concentration Br negative concentration over changing of time karaawwan lamaan kanaan argachuu dandeessanii jechuudha. Barattoota karaalee salphaatiin gaafiilee akkanaa hoo barbaaddan kottaa gama keenya.